Nagaan Waaqayyoo bakka jirtan maratti isiniif haa baay'atu. Attam jirtu firoota koo. Kuni hambisaa bal'inaati. Guyyaa har'aatti waan gabaabduu tokko mari'achuu barbaadanii gara keessan dhufaa jira. Yaada gabaabduu qabu isinii wajjiniin hirmaachuun barbaada. Gidduu kana hundumti keenya akka beeknu dubbii cimaan biyya keenyatti deemaa jiru tokko waan amantoota waldaa ortodoksii amantoota Oromoo ilaallatu gidduutti isa ta'aa jirudha. Dhimmi kun dhimma guddaadha akkan hubadhutti. Sababani kana yaaduuf immoo dudduubatti deebi'ee seenaa keenya eega gabroomne booda seenaa Oromoo wanta ta'e tokko tokko kaasuudhaaf nan yaala. Maaliif akka yeroo keessatti deemsa keessatti dhimmi kun iddoo attamii qaba isa jedhu akka arguu dandeenyutti. Duraan dursa garuu waa tokko jechuun barbaada. Dubbiin kun karaa gartokko amantii ilaallata. Karaa gara biraa immoo harki wayyabni harki caalu dubbii siyaasaa dubbii gabroonfachuu barbaaduu fi gabroomuu diduu dubbii sammuu kee ani xaxeen qabaa jechuu fi lakki sammuu koo ati xaxeen qabdu hambilisa ta'een yaada jechuu waan of keessaa qabudha. Kanaaf dhimma kana irratti sinisi yaada keessanii kennadhaa. Komentii keessan nan ilaalaa yeroo kana dubbadhu keessatti yoo yaada qabaattan yaada keessan sana siniif hin dabarsa. Wanta dubbi kun amantoota ilaallatuu fi keessumaa amantoota ilmaan Oromoo ta'an amantii Ortodoksii kana duukaa bu'an warra dhugaadhumatti karaa amantii kana Waaqayyo wajjiniin wal agarra jedhanii namoota warra amananiif sammuu isaaniif qalbii isaaniif yaada isaaniif of eeggachuun barbaachisaadha. Kanaaf dhimma kana dhimma siyaasaa duwwaa ta'ee haasa'uurraa dhimma amantii isa ta'e sanas ilaalanii namoota sanatti karaa amantii wanta walii wajjiniin haasa'uun malu obboloota keenya warra amantii kana duukaa bu'anii fi eeggannaa sana gochuun barbaachisaadha. Kanaaf waa tokko tokko dudduubatti ta'ee dubbadha. Tokkoffaa Waaqayyo gabroomuu eenyuyyuu hin barbaadu. Warri macaafa qulqulluu beektanii amantoonni karaa waldaa kanaas jirtanii amantii biraa duukaallee kan buutanii amantii waaqeffataa keessatti innaa ta'ee amantii islaamaa keessatti innaa ta'ee amantii pirootestaantii keessatti innaa ta'ee amantii ortodoksii keessatti amantii fedhe keessatti iyyuu Waaqayyo gabrummaa namaa hin barbaadu. Fuula Waaqayyootti gabrummaa nama gabroonfachuu barbaaduun nama isa Waaqayyo ofiisaaf uummate nama isa Waaqayyo bilisa godhe sana ani siifan gooftaa ta'a ani waaqan siif ta'a ani siin ajaja ani siin bulcha anatu siif yaada anatu kan siif malu godha anatu akka itti baatee galtu godha jechuun cubbuudha. Safuu cabsuudha. Kanaaf Waaqayyo isa sana hin jaallatu. Yeroo namni gabrummaa keessatti kufu immoo sagalee Waaqayyoo kan jedhu Waaqayyoo birmadummaa sanaa fiduufiti karaa barbaada karaa baasa. Dhiifama naa godha egaa kuni wanta amantii warra kiristiyaanota waan ilaaluu fi akka isaan hubatanitti sagalee tokko tokko agarsiisuun barbaada. Iddoo kanatti kan agarru faarfannaa 72 irratti akkas jedha. Inni nama dhaabee isatti iyyatu gadadamaa nama isa gargaaru hin qabnes hin oolcha. Inni nama dhabee isatti iyyatu Waaqayyo kaakuun inni jedhu nama dhabee isatti iyyatu nama isa gadadamaas isa gargaaru hin qabnes hin oolcha. Inni dadhabaadhaa fi isa wanta barbaachisu dhabeef hin ho'aa. Jireenya warra wanta barbaachisu dhabanis hin oolchaa. Lubbuu isaanii cunqurfamu humnaan irratti ka'uu jalaas hin furaa. Dhiigni isaaniis
isa duratti gati jabeessa jedha. Nama sagadadama, nama fira dhabe, nama sagargaarsa dhabe, nama sakkasii kanaafi waaqayyoo nama sakkanaafi hin ka'aa, hin ho'aafi jedha. Hin ho'a, compassionate. Garaansaa hin raafamaafi, gaarummaasaa itti agarsiisaa. Cunqurfamuu jalaa humnaan waan isarratti ka'e jalaas immoo hin baasa jedha. Waaqayyoo nama bilisa birmaduu godhee huume, bilisa godhee huume, akka inni waaqayyoof jiraatu huume, yeroo akka inni gabroonfamu hin barbaadu, yeroo inni gabroonfamu garuu waaqayyo ka'eetu isaaniif falma jedha. Kanaafi warri maani teoloojii akkaataa waaqaa wajjin namaaf waaqa gidduu jiru walitti dhufeenya jiru qoratan waa'ee isa kanaa yeroo baay'ee dubbatu. Maaliif waaqayyoo jedhu warra iyyeessaa wajjiniin, warra cunqurfamoo wajjiniin, warra gadi qabamanii wajjiniin, warra namni dhiphisu wajjiniin dhaabbata. Firoomni isaa isaaniif. Yoo loogiin barbaachise loogiin waaqayyoo isaaniif. Maaliif nama biraatu ka'eetti coba waanta ta'eef. Kana yeroo agarru gaa maal godhaa seenaa macaafa qulqulluu keessatti na ilaalle, seenaa biyya lafaa keessatti seenaa ilaalle, yeroo gartuun tokko ka'ee gartuu isa tokko cunqursu, yeroo gartuun tokko ka'ee gartuu tokko isa gadi qabu, waaqayyoo namoota sana gartuu isa cunqurfame sana, saba isa cunqurfame sana, hawaasa isa cunqurfame sana cunqurfamuu keessaa baasuufiti gabroota isaa kaasa. Macaafa qulqulluu warri beektanii inna ilaaltanii Musee, seenaa Musee inna ilaaltanii lafa isaan gabroomanii gatamanitti waaqayyo mana Fariyoon keessatti Musee kaaseef. Musee kun dhalatee gaafa guyyaa sadaffaa gatani maaliif gatani jaallatanii gatan utuu hin ta'in hin ajjeefama waan jedhaniifiti haati isaa bidiruu keessa geesse buuste jedha. Intalli Fariyoon garuu argitee fudhatte obboleettiin Fariyoon yeroo sana bitaa ture intalli Fariyoon duraanii jechuudha. Fudhattee guddifte. Kana booddee immoo seenaa macaafa qulqulluu keessatti maal jedha waaqayyoo raajii akka Museen isiniif kaasaa jedhe. Raajiin akka Museetti immoo abdachiifame kuni abdiin kun bara dheeraa fudhateetu waggaa 2000 fuuldura immoo raajiin kun raawwate Yesuus Kiristoos dhalateetu warra cunqurfan barbaadu, warra gadadaman barbaadu, warra gadi qabaman barbaadu, warra nama keessaa daangeffamani gara daangaatti warra gadi ari'atamani barbaadu dhufe. Dhufe kana inni agartanii gama caafa qulqulluu keessatti oolmaansaa warra namoonni biraan tuffatani, warra qaraxxuudha jedhamani, warra sagaagaltuudha kun jedhamani, warra machooftuudha jedhamani, warra namni biraan gadi jibbu, warra namni biraan gadi ilaalu, warra isa dhukkuffatee sammuunsaa didee, sammuunsaa hojjechuu didee lafa owwaalchaatti nama gale, nama of dhabe, nama of wal'aale, nama isa akkasii kana dhufee barbaade. Nama kana dhufeetu waaqayyootti araarse. Inni kun gaama karaa baay'ee deemnee inni ilaalle macaafa qulqulluu keessatti kanuma dubbata. Akka waaqayyoo cunqurfamuu namaa hin jaallanne, akka waaqayyoo namaaf dirmatu, akka waaqayyoo namaaf ka'u agarra. Waaqayyoo jedha isaan miidhaa irratti, gowwoomsaa irratti waan dabalaniif ana beekuu hin didan jedha. Warra miidhaa irratti dabalu, warra gowwoomsaa irratti dabalu waaqayyo hin morma. Kun sirrii mitii jedha waaqayyo. Iji kee fi yaanni kee garuu bu'aa karaa jallinaa dhufu irratti kaa'amanii jiru.
dhiiga namaa balleessaa hin qabne hin dhangalaafta. Nama hin miita. Jallinas namarratti hin hojjetta. Ermiyaas irratti kun kan inni jedhu. Waaqayyo isa kana balaaleffata. Nama namarratti jallinaan ka'ee miidhaa godhu sanatti kun sirrii miti. Kun ta'uu hin malu. Inni kun fuula kootti cigaasisaadha. Anis akkasii kana arguu hin barbaadu. Jedha. Yeroo kana keessatti yeroo alallu waaqayyo garuu yeroo murteessetti yeroo xuwwaan sun fuula isaa guututti xoofoon sun guututti jedha macaafa qulqulluu keessatti waaqayyo ka'ee saba isaaf dirmata. Waaqayyo yeroo murtoo godhee dhaabe sanatti firdii qajeelaa nan kenna. Lafti warri lafarra jiraatan hundinuus iddoo isaanii yommuu gadhiisan utuboota lafichaa jabeessee kan eegu ana. Maal jedha gaa Waaqayyo? Ani isin daganne, ani iyya kee hin irraanfanne, ani boo'icha kee argeera, gadda kee argeera, caba kee argeera, jibbamuu kee argeera, ari'atamuu kee argeera, miidhamuu kee argeera, tuffatamuu kee argeera, hin dhiisu ani jedha. Yeroo isaatti godha Waaqayyo. Kanaaf Daawit faarfannaa isaa keessatti namoonni seera kee cabsaniiru. Waa gochuun yoowwana kaa yaa Waaqayyo jedha. Seerri kee cabeera. Firdii qajeelaan karaarraa dabeera. Qajeelonni miidhamaniiru. Sabni kee saamameera. Albuudaan isaa saamameera. Ulfinni isaa saamameera. Ijoolleen isaa saamamaniiru. Itti guutaa wanta jiru hundumaa. Kanaafiti maal jedhaa? Waa gochuun yommanaa jedha. Kanaafi Waaqayyo ka'ee waa hin godha jechuudha. Macaafa qulqulluu keessatti garuu waan jiru tokko akka ilaalluun barbaannan kun baay'ee qabxeen dubbachuu barbaadu tokkodha. Waaqayyo saba Israa'eliin yeroo isaan biyya Gibxiitii ba'anii biyya aannaniif damma magarsiituun siniif kennaa jedhee waadaa galeef. Dhufaniitu jala ga'anii amma iddoo kanatti seera keessa deebii boqonnaa torba irra jiru dubbisna. Jala ga'anii Yordaanosiin ce'anii fudhachuu jala ga'aniiru. Yeroo achi jiranitti Museen maal ittiin jedhaa? Waaqayyo gooftaan kee saba kanaa irraa jalaan si duraa oofee hin baasaa. Bineensi akkasi hin nyaannetti, sitti hin baay'annetti immoo hunduma isaanii al tokkoon hin balleessu jedha. Waaqayyo gooftaan kee saba kana irraa jalaan gradually little by little jedha laasaa godaa kana dubbisa. The Lord your God will clear away these nations before you little by little. Irraa jalaan. Waaqayyo revolutionii gochuun danda'a. Naqa tokkotti revolutioniin maal godha? Isa jiru sana galagalcha. Inni ol jedhee jiru gadi galee gadi galagalee gadi goreetu inni gadi jedhee jiru immoo ol ka'a. Maa inni kun raadikaaliidha naqa tokkoon. Waaqayyo raadikaaliis akkasii gochuun danda'a. Lafanni itti godhes immoo agarreerra waan inni irratti godhe waan baay'ees agarreerra seenaan kan hin dubbatan na barbaanne. Garuu iddoo kanatti kan inni jedhu irraa jalaananii si duraa oofaa warra sana maaliif immoodhaa jedha sababni isaa this is by design wal'aaleminii irraa jalaan sababanii oofuuf immoo jedha akka ati humna godhattutti akka ati bal'attutti ati humna godhattee biyyi. Yoo naqa tokkoon ta'e bineensi sitti baay'ateetu humna si caalaa jechuusaati miti. Ani garuu akkati lafa qabattee yeroo deemtu humna horachaa deemtee diina sana akkati mo'attuun godhaa jedha. Waaqayyo gooftaan kee saba kana irraa jalaan si duraa oofee hin baasaa. Bineensi akka sitti hin baay'annetti immoo
hunduma isaanii al tokko hin balleessinii jedha. Don't destroy them at once. The Lord your God will clear away these nations before you little by little. You may not take an end of them at once, lest wild beasts grow too numerous for you. Waaqayyo irraa jalaanii kana godhaa jedha. Amma gaa qabsoo Oromoo kanatti deebina falmii Oromoon godhu. Falmiin Oromoon godhu falmii qajeelaadha. Falmii falmamuu qabuudha. Maaliif Oromoon mana isaatu jalaa fudhatame. Qe'ee isaatu jalaa fudhatame. Haadha manaatu salphate. Abbaa manaa salphate. Jaarsa guddaatu salphate. Ola deemaatu ajjeefame. Kun immoo yeroo dheeraaf ta'e nagartanii. Yeroo haadhuma isaa maqaan Oromoo jedhamu iyyuu badee maqaa tuuffii inni alagaan baasee fi yeroonni ittoo iddootti fudhatetu ture. Yeroo orma miti nuti iyyuu deebinee ofii keenyaanii ani abaluu jennee maqaa alagaan nuuf baaseen of waamnetu ture jara keenya. Garuu kana keessatti Waaqayyo nu gargaaree ilmaan Oromoo warri of kennan warri hiikko kun sirrii mini Waaqayyo gabroom akka nuyi gabroomnuufi nun humne. Gabroomuun keenya ajajjii Waaqayyoo miti. Gabroomuun keenya fedhii Waaqayyoos miti. Gabroomuu kana ofirraa loluu qabna jedhe. Waaqayyoommoo namoota akka Musee warra saba Israa'eliif kaase nuuf immoo namoota kaase. Amma seenaa keenya keessatti deebinee waan xiqqoo ishee ilaallume tartiibaan waan adda irratti agartan kana. Ilmaan Oromoo walitti dhufaniitu 1968 waldaa Maccaaftuu lamaa ijaarani. Waldaan kun kan ijaarame tola ooltummaa jedhama miti amma. Tola ooltummaa karaa ittiin namni tokko yoo du'ee karaa ittiin awwaalamuu barbaannaa. Sabni keenyaa akka inni qubee afaan Amaaraa sana baratu goonaa. Waan akkasai waan gaggabaabaa. Garuu waan isaan irratti dhaabbatanii akka siif ta'uu isa barbaaddu sanaa obboleessa keefis godhi. The golden rule isa jedhamu. Gaarummaa siif ta'uu akka barbaaddu sana obboleessa keef godhi jedhaniitu jalqabani. Falmiin suni falmii guddaa ta'ee warri diinaa immoo didanii dura dhaabbatanii ilmaan Oromoo hedduu ajjeesan. Warra kamaamuu mazammir fa'a. Warra isaan ajjeesan dhageessaniitu. Dooktar Gammachuu Magarsaa yeroo dubbatanii dhiigaan as geenye. Dhiigaa as geenye jedhu. Oromoon wanta gabaabduu, wanta beezikii ta'e, wanta sabni hundinuu falmii tokko malee qabaachuu malu waan mirga ta'e argachuu fi dhiigaa as ga'e. Maccaaftuu lamni waldaan wal gargaarsa cubbuu ta'eetu cufame. Garuu waldaan wal gargaarsaa sun 68 ijaaramuunsaa, hundeeffamuunsaa akka Oromoon wal dhaga'u, akka Oromoon bahaa dhiyaa, kaabaa, kibbaa, giddu galeessa iddoo hundumaati. Inni waaqeffataa ta'e, inni islaama ta'e, inni kiristiyaana ta'e, inni amantii biraa duukaa illee bu'u akka Oromoon waliif dirmatu, akka Oromoon waliif dhaga'u,
akka oromoon oromoo ta'uu isaa baru karaa bane. Inni kun immoo 73 gabaabsee man dubbadha. 78 immoo hundeeffamuu adda bilisummaa oromootti fide. Qabsoon adda bilisummaa oromoon nama xiqqoorraa ka'ee eegale sun immoo deemee lafa inni ga'ee jiru isin waan beektaniif irra deebi'uu nan barbaachisu. Qabsoo kana keessatti wanta oromoon gaafachaa ture, waan oromoon itti falmaa ture, fandaamentaalii warra ta'an warra lafa sochoosan keessaa tokko 75 ta'edha. Lafni oromoo qotee bulaaf haa ta'uu jedhee falme oromoon, lafni qotee bulaaf hin ta'in iyyuu malee 75 abbaa lafummaatu cabe. The feudal system inni hin cabe. Inni kun ga'ee guddaa ga'ee fundamental wanta cimaa ta'e, wanta bu'uura ta'e, waan guddaa tokkotu ta'e. Yeroo sanatti wanta dardaraan ta'eera. Afaan Oromoo fakkeenyaa fi akka jalqabamu raadiyoon jalqabamee Bariisaa jechuun kooti barsiisaa hidheen barreessa irratti naadhiisa. Bariisaan yeroo jalqabame gaazexaan bariisaa sun namoonni akka nutti manitti warri beekanii yeroo sana yartuutu maxxanfama ture. Isa maxxansan kanammoo maqaadhaaf maxxansu malee isaanumatu bitee dhaqee guba ture jedhani. Akka inni nama bira ga'uun barbaadamu ture. Raadiyooniin yeroo baname warri dargaggoota taatan qeerroo fi qarreen hin beektan ta'a. Raadiyoon Oromoo yeroo baname, yeroo attamii baname akka biyyaatti ganama sa'aatii 3 jedhan 9 AM yeroo namni hojii galuti sa'aatii 8 amma sa'aatii 3 walakkaatti darba ture. Namni dhaggeeffatu hin jiru jechuudha. Akka namni dhaggeeffatu hin jiraannetti. Garuu ta'ee rakka jedhamutti baname waan xixiqqoo sanatu baname. Garuu waan xixiqqoon suni waanti godhame suni bu'uura ta'e. Falmii adda bilisummaa Oromoo godhe kana qabsoo adda bilisummaa Oromoo godheen immoo 91 immoo waan lammataa waanta impaayera sana cabsuu keessatti guddaa ta'ani tokko abbaa lafummaa cabuu isaati 1975. Inni lammataa immoo 1991 seerri yookiin heerri feudal sistemii suni kan booda dargii nilsii maqaa faaressa jedhe suni cabe waan bu'uura kun. Isatti fufne inni alaalle isa kaan dhiisne bira dabarree 2018-2019 waraanni bilisummaa Oromoo anan yaadadhaa yeroo sana jaalmaaroon waan inni jedhe yoo weenniin bilisa baasa ta'e weenniin bilisa baasa malee hin galuu lafa bilisummaan hin jirretti jedhee dide. 2019 kaasee waraanni bilisummaa Oromoo qabsoo inni godhe kuni amma Oromoon boquunsa akka ol jedhee dhaabbatee deemuu danda'u. Oromoon akkuma saba fedheeyyuu saba tika qabu tokko, saba abdii qabu tokko, nama isaaf falmu kan qabu tokko ta'e. Kun waan bu'uuraati jedhee yaada. Inni sun kan keessaati 1975 abbaan lafummaa cabe 1991 Oromiyaan hin dhalattee heerri federaal siistem jedhamu kun hundaa'e. Waan lama tafee jedhee yaada kana booddee kana ni yaade waan lama waan sadii jechuu dandeenya waan sadii isa booda warra jiran. Olaantummaan impeeriyaal siistemiin warri Abashaan dhaabbate kun cabuu fi olaantummaan Abashaan karaa mana amantii dhaabbatte inni sammuu namaa xaxee qabu isa saba keenya baay'ee takaalee inni cabuutu irra jira. Miidhana.
kuma lamaaf 23 jechuu kooti 2008 barreessee dhiifama sasi 2023 tti olaantummaan kun cabinnaa laata. Waan amma deemaa jiru kan yeroo laallu akkuma Museen Roosi ka'e akkuma Museen nama dadhabaa ta'e nama haasaan dandeenye nama ani dubbachuu hin danda'u afaan koo iyyuu rakkisaadha nan cabaqaa kanaaf jennaan Waaqayyoo ani immoo siifin kaasa obboleessa kee Aroonii nan siif kaasa jedhe akkuma sanatti however waan fedhe political judgment fedhe haa qabaannu garuu falmiin amma olaantummaa amantii ortodoksii amaaraa abashaa cabsuuf yaaliin godhamaa jiru kun waan bu'uuraati jedheen amana. Maaliif afaan keenya waaqeffachuu hin dandeessu ati ilmi kee intalli kee waldaa kana keessatti iddoo hin qabanii afaan kee iddoo hin qabu ati tuffatamaadha. Arrabsoosa kaaniyyuu isa moggolee namaa cabsu dhageessaniittu isa isaanii barreeffama waldaa sana keessa isa jiru isa arrabsoosa guddaa biraan naqu yoo maaltu jira jettanii gaafadhaa iyyaafadhaa kitaaba isaa barbaadaa dubbisaa arrabsoo guddaatu jira. Oromoon isa kana didee yoo miilana milkaa'ee olaantummaa kana cabse inni kun sammuu ofiirraa sammuu oromoorraa gabrummaan oromoorratti fe'ame keessaati cabuu fi waan bu'uuraa guddaa tokko ta'ee jedhee yaada. Inni arfaffaani cabuun kan malu birookiraasiidha. Innaa gartaniittu ta'ee birookiraasiin biyya keenya keessa jiru biyya sana keessa jiru birookiraasii siddaamaati. Akka jirutti qabatanii hidda yaadeffatanii akka jirutti jiru. Dargiin yeroo dhufe riidireesii godhe namoota isaaf hojjetan godhee mati birookiraasiin sun akkuma jirutti akka inni fufu akka inni jabaatu akka inni hundee gadi fageeffatu gargaare. TPLF fi PRDF yeroo dhufe birookiraasii sana diiguu hin barbaanne waan hin barbaadini maal godhanii namoota birookiraasii sana geggeessanii mataa mataatti namoota isaanii godhataniitu akka birookiraasiin sun amma isaan humna qabanitti amma isaan qawwee qabaatanii dhaabbatanitti akka birookiraasiin sun isaaniif hojjetu godhan hin hojjete amma isaan jiranitti. Gaafa isaan qawween isaan harkaa ba'u garuu birookiraasiin kun akkuma argitanii maal godhe isaaniin deebee galaafate isaan qaanesse. Warra nutti fakkaraa ba'e sana fixanii abbaa tsaayifaan du'a ittanii addanii bittu abbaa tsaayifaa fixanii akka isaanitti nu tufachaa turan akka isaanitti dubbachaa turan agartaniittu birookiraasiin sun akkas godhe. Birookiraasiin kun cabuu qaba. Bara kam cabaa? Hundumti keenya kan walii wajjiniin ilaalludha yoo rabbi umrii nuuf kenne. Bara utuun lubbuun jirru hin cabadheen abdadha. Isa booda gaa kan namu kun hundumtu yeroo ta'u 75 abbaa lafummaan cabe 91 Oromiyaan alatti federaal siistamiin kun at least maal jedhu waraqaa irratti yoo ta'u malee gaashaan hin dhoogumin malee dhalate. Amma 2023 kanatti abdii qabna olaantummaan karaa amantii warri abashaa qabatan kun hin cabaa. Kana booddee bara yoomiiti laata sirni birookiraasii kun kan cabu kan abashaa kun kan cabu ni jedhu waan irratti yaannuudha. Inni dhumaagaa sun hundumtuu yeroo ta'u oromooni oromiyaa dhuunfate mirga ofiisaatii ofiin murteeffata isa jedhutti nu geessa. Kana hundumaa maaliif hin dubbadha? Irraa jalaani jedhee sila waan dubbisne tokko wanta ta'u kana hundumaa irraa jalaan jedha. Waaqayyo gooftaan kee saba kana irraa jalaan si duraa ofeen hin baasaa. Bineensi akkasitti hin baay'annetti immoo hunduma isaanii al tokkoon hin balleessinii jedha. Waan deemaa jiru kana keessatti
هوبتشون ورباتشيسا تشمون ورباتشيسا مع اني فدي كينيا مرغا كينيا وانو في كينيا بربانو بيكون ورباتشيسا مرتفعون ورباتشيسا ان كينيا نموتا مرغا ساني في فالمچو دندان نموتا ريزن اوت كو اني وان تو كو دوبتاني اجي صفتن نموتا ديدن نموتا يادان ديدن نموتا يور باتشيس همنان ديدن تاودن دون رجرا هتا يومالي رجالا انت انسا مو كراغر تو كو اكنو يبشانو نقودا اني سغلتمي سغلتما سغلتمي تو كو يرو ادبل سوما رومو فنفني دوفي بينجرا وانسا نكيستي والغايتا اترن كيستي ريرا تا اتر كيستي almost unda sa kai satti ko da ko da tere je en yada yero sana garu qabson kenya gole to ko duwa turte kara siyasa duwa ture qabson harra goda ma jiru kun kara undu ma baballate kara warana warana cima qabanne kara dimmadda kara barnota ilman kenya baratani ilman oromo قوبيت امبرتني ذا قوبي جينيريشن فني درك غوني كينيا نمني كون بايته بلته ارغي مرغس ابن مفلمتو نمدو ان سوداني نما تانكي درد ابته هركا كولا اي سباكي دا قيچو دندو نما دغا دالولو دندو نيكوني مالغودي قبسون كوني ادو تا كودو وامني اي نما بايته دمني اي نما بايته دمني المان كينيا اولدي ما كينيا بايته تدومي اي نما بايته تدومي garu we know qabson fa eyu do fa etiyu qabson tawo tolannuf gati namo basi sagati basa jirra gati nu basa jirru kun hundum tisa barbaachi sa ture tari barbaachi san ture iddo tokko tokkotti namotu manu amanne wajinin abban warranu firota kenya jennu warranu imma kana bakannuf ga ujenne abdannetu dabarsenu kenne deberse nu ragore deberse dina ojin abate kun garu oromodu wa meni sena biyela kake setti iddoduma hunduma tetaa garu ammayuta nan jabanne isakkasi sana kanni tiqqatu gone qabson kenye garu kanni bakanga u nu rejira kanafu malinje danam qabsoni amma obolonni kenya worri amanta orthodoxi duka bu jiran kun qabsoni san amma gocha jiran kun qabso sirrida qabso kana ke setti dogogoru dandawu eye dogogoru dandawu qabso kana ke setti namni biran ke sagale motuman ke sagale dubbi fashale su danda tari danda garu akko masile jide qabso rogodani maani dadabina dina duwa abdatani tunteni jabana ofi abdatani tu annan qabsa a gatini na basi sundu manan basa duran na batta nan fal madda mirga kenya abdatani tu kanafi irrajalan wambar banu sana brade majira qabso kana undum tikenya du kwa hagoru agargaru yadan hagar garro wandendenyen hagar garro critical support sayedan critical support yosan kararra kachu barbaden yosan dinatti galu barbaden yosan nu moksu barbaden durad abanne hinta ujechu dendawnu rajer oromo giddu tirakon kenya tokko jalalan mormi kenya ibsurra yokin gutumatti duka hirireto tifromna yokin mo dukati iragol leto dinatitana akasta ummalu dubinsa irajala antanani isani sirajala ndemakademo nuis irajala wan barbadne argacha demna so critical support kenu barbachi sada sine wajinin jira isine ifdabanna isingargarra wan dandenyi hunduma ratti garummo yosin kararra kattenimmo sindinna مالجي تودكوني سنتك فنا كراكي ستي سن ايغنا
akkasin nun gurguranne isin eegna. Maaliif gurguramne baay'ee agarreerra. Firoota keenya baay'een nu gurgurataniiru. Namootu ni amanne baay'een nu gurgurataniiru, nu dhiisaniiru. Akkan akkas ta'u hin barbaannu jenne isa sana eeguun nurra jira. Garuummoo lafa nuyi kaanee dhufne kana enna laallee lafa fagoo deemne. Lafa fagoo deemne. Lafa jaatamii saddeet jirru, lafa torbaatamii sadii jirru, lafa torbaatamii shan turre, lafa sagaltamii tokko turre, lama kudha sagal turre, amma lafi jirru waaqaaf lafa gargar fagoodha. Waan baay'ee baranneerra, waan baay'ee agarreerra, muuxannoo horanneerra, kanaafi jabaannee isa kana hagoonuu isiniin jedha. Isin yaada qabdani na barreessaa dheera. Namni barreesse baay'een hin jiru. Garuu meerratti yaada qabdani koomentii kana jalattis barreessaa booda iyyoonnaa ta'e. Ulfaadhaa fayyaa ta'a. Nagaan Waaqayyo isiniif baay'atu. I think ammaa fi kanumaan qaba. Nagaan Waaqayyo isiniif baay'atu.